Biiftuu isuma dhugaa san isuma dhugaa. Amma aareen jira ka ani aareen jira la. Haariidhaan ta'u Amma lakki. ati jecha kee Ay haariidhaan ta'u yoo dubbii ammaan taraarratti hundooyte waliin gallu. Bakka Immoo ikkoo gisee biraatti naa dabarsa amma aareen jira waanan jedhu. Yaa, okay, walii galla akkasittis. Amma yoo tokko filadhu jedha lamaan kana siin jedha eenyu filata? Haa? Amma aareen jira kalaa isatti aaree waanan jiruufu hoggaansi lamaan normaalitti si fudhadheen murteessa. Inni aariin Amaaraa keessaa bahee manni inni dhiifama si haa gaafatu. Lakki amma duruun ilaalessee jira. Ilaalaa sana dhaabbattee murteessiti osoo murtee kan itti anuun fudhadhu ammaaf. Anis Miira galan keessaa bahee inni dhiifama si haa Taragaageen gaafatu. laa arra murteesseen boru isinitti hima malee ammuma kana ka'ee akkamta murteessa. Okay. Yaa. Kanaafuu jaalalli isin jaalataa jirtu ka sobaatii jechuudha. Jaalalli isin jaalataa jirtu ka sobaatii jechuudha. An ammoo wanni isin gette naaf taati yaalibsa. Wanni isin gette naaf taati guys taaftaa godha. Geema taphannaa biiftuu. Eh? Geema taphachuu feetaa? Taphanna waan baasa. Taaftaa nu haa godhani qooda teenyu jedheen hin barre. Mucayyoon tun naa dabdi guys bravo. Ibsaa qonna Moosis. Yaalibsaa qonna Moosis. Odoon asirra taa'u moo hindee aara gimmaa akkam dhiirri koo oduma amma feete obboleessa keetu ta'e jechuudha. Eh? Dubartii wajjin waggaa geemii taphattu dubartii sana ammoo sisuu geeta. Akkasi amalli dhiira gisee baay'ee. Taaptaap godha gaas nu bira ga'uu deema. Ani keessaan qabu isin lachuutu inni isin kan hin qabu. Walitti isin laala qabu. Garuu jaalibsaan naafis eenyu kana jaalatu ni beektaa? So dhugaa san beektu. Mee yaadi atummaa yaadi. Ikkoo akkuma keessan ni gammataa mee eenyuun irra jaaladha? No, ati tilmaami mee yaada kan kee atumaan murteessiyu. Laaraa ani boru jedheen. Okay. An borutti gad. Okay, no, kan keen baannu bara. Jaalibsaan dabbaalii waliin na jaalate jettee ni adda ammati. Eewu dabbaan. Ayi. Eenyu dabbaali? Idaa nama rafu jiru hojjaasu jira jaalibsaa. Eenyu dabbaali jedhe? Hawwa jirtu kun eenyu lubbu? Dabbaaliin maalidhaan hin beeku. Ah, dabbaal yaa dabbaal. Yaa dabbaal waggaa wal jaalatan san maqaa eenyutti himattee jaalatu jirtan hin beekan. Lakki boo wal jaalanne fijaan bajammaraa gisee roosti walitti erganne. Hayi. Gifti afaan Oromoo dubbisuu ni beektaa? Afaan Oromoo dubbisuu ni beektaa? Afaan Oromoo nan beeka. Okay, mee dubbisi maal jedha maqaan kun? Kun. Sitti mul'ata? Dabbaal maqaa. Ha? Maqaa keeti lakka ababaa nama guutaa gaa'es. Saamii akkatti jibbaa kaate lubbuu? Ganama kana. Dhagaye sitti hima ani waan jecha wayii naan jetta seebar ababaa lama guutaa gaa'es. Jecha maal? Ani hin beeku waa'ee jecha wayii naan jettaa see jira. Lakki waan akkasii hin jiru wallaahi. Hin sodaatin yaase. Okay? Laa jecha baay'izawee waan sitti himu tokko na dhagaye. Ijoolleen gara keessanii kuni gizee baay'ee namni nama arrabsa wajjin hin taphatin isaan nama arrabsu isaan baala gootanaan jedhu. An dhagaye ijoolluma hundoo gara keenyatirraa akka dhugaa dubbannoo ta'e an ijoollee gara Harargee gara Jimmaa isaan faana gizee baay'ee sa'aatii dheeraa koonan dabarsu live irratti isaan faana. Anumti baalageedha nama arrabsadhe illee jedhan. Wayin si gaafadha. Okay. Guys, really takka guutaa really takka. Ah, wayin si gaafadha dhaggeeffadhu. Eenyutu sii barreessee takkaa si bilbilee isaan san baala geeraa nama arrabsu hin taphatis sin jedhe maqaa. Laa warri comment naan jedhu warri No, comment comment miti, comment miti, comment miti. Nama keessaan sin jee jira waan ta'eef. Eenyu faadha? Geetaan an keessan message namaan deebisu hidhamaadha messageiin kun. Ofii kiyya naman barbaadu jalaa hiiki malee messageiin kee nama. Inni comment jalaa Biiftu yaa qayyimi gaa. Ah, bakka tana qayyimi gaa. Akkuma dubbisan. Oromoo hundi tokko. Maa an Oromoon bittinnaa'ee jira siin jedhee warri minaanatu anaata. No, waan asi gaafadhe deebisi. Waan asi gaafadhe deebisi. Geetaan namni karaa keessa naan jedhee miti garuu gizee baay'ee akkasumaan jedhu comment. Okay. Wayin si deebisa, wayin si gaafadha. Waan kana kakattee natti himte. Okay? Baayikiin waa'ee kiyyaa waa'ee ibsaa waan si bira dubbatte ni qabdi waan si gorsite qabdi moo hin qabdu? Maatiin dhugaa dubbachuudhaan waa'ee namaa guyyaa tokko natti haasoftee meettu akka dhugaatti sitti moo ta'e. Thank you. Dhugaa waaqayyo okay? Waan namaa Maal jette? waan nama tokko natti haasoftee meettu galatoomee jaalibsa. Geetan akka dhugaatti waanuma namaa haasofnee hin beeku. Ha? Anaa miti namni si kannaa jira. Ah. Ah. Roke. Nu hoositu. Kennaa kennaara. Maa jette? Okay, ati jaallisaa biloo gooteen turre irraan dura. Maa maafan biloo garee? Koomentii akkana naan jaan kun amma. Caalaa horooti si kannaa jira wargiifti. Okay. Namuu siin hin jenne waan asi gaafadhe. Laa lubbu maafan biloo garee hundee an jaalibsaa gosi duran bareeme ani isa faana hoggaane amma ati har'a waan isa dursitee galteef malee isa faana nan taphadhu. Okay. Maafan biloo. Okay, ayyee namni asi gaafadhu kun waa'ee keenyaa osoo dubbate hin qabu. Laa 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 namni sun waan nama naasoosu jemman. Okay. Hayyee. Koomentii irratti waan sin jedhan malee hin jiru namni sin jedhu. Ati bitaan argaa maala nama akka waan keessanii oduu nama akkamitti oduu sooshaal miidiyaa keessa naasoo lubbu keessa waan baay'ee haasofte waa'uma jireenya keetii isaa odeessitallee malee kan waan namaaf. Oh. Okay. Maali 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 jee koomentii baraan koomentiin gaafatu jira guddaadha. Okay. Oh, okay, it's normal. Yeah. Okay. Deema namoota jirta. Naa dabata mana dhiifta. Tiraasiin natti hin tolleenna. Qaamatti na dhukkuba morma. Okay, naa dabata mana dhiifta. Dhiise bakki Okay. dabandee maafan dhiisa sina daba. Indee 800 naa dabdaa sin geenye bar. Namni si kadhatu sin kadhinne bar. Si sobe malee. Laa naa kennanii gini maal ta'e uummanni komantii fayyaa qabdu kaase dhageessittiin hima. Ah. Waanuma qallaalillee naa adabamta kasimmoo irraa bar. 800 immoo. No, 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 no. Amma geematti fufii geema sadi taphadhu. 3000 yoo namoota si adabama. Waan kan firaadis. 3000ni Yaa. naman barbaade faarsi yoo siin jedhee faarsita. Aba ችግር የለም rakkoon qabu. Atumaa dandeenyaan. Guys, tap tap godha. Okay. ጀምራል። Tap tap godha hundi keessanuu laa an tap tap dhaan immoo baasa. Tap tap jecha dhuguma hin galle argatanii ta'e. Hundi keessan tap tap godhanii na. Yalla. Hundi keessan guys tap tap. Hundi keessan. An gisee baay'ee dhugaa dubbachuudhaan uummata tap tapitti kan nama hoosisudha. Maani galii takka hidhanii moonaa. Hundi keessan tap tap godha guys. Biiftuu nama 600 si bira jira maaliif tap tap siin goone namni kun ati? Nama 600 si bira jira maa tap tap siin goone? Ikkoo hundi isaanii tap tap godhan tap tapidhaan ogummaa kedeemna akka bar imamoota ta'u. Kan takka maamma laalee maal ta'e beektaa sadiin baay'isa guys asirratti waan ta'e push push godha sadiin baay'isa na qaxxaasisaa. Ayii dabni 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 waan gaarii gaarii kennuu danda'a. Lubbuu maayikiin bar famous si goote malee giftan hojii wal sin barsiifne amma dura ganaadha. Hin jarjarinati. Ee oofan giftarra fiif dhufa absanaa fi lubbu. Okay, ayyee guys push godha. Dafa dafa push godha. Okay, geema sadii si qaba. Lama walitti aansitee 3000 olii yoo namoota ol keetii waan fette si adabama. Kadumaati sanuu. Teessoo sadii taphachaa jirra. Eh eh. Guys, Okay, double tap godha hundi keessanuu. Hundi keessan share copy link godha. Tap tap share copy link. Hundi keessan tap tap godha guys hundi keessanuu. Hundi keessanuu. Biiftuu nagaan jiraatu sitti haa Tap ta'u. tap hidhanii deeman. Baay. Ayyee bakka asitti. Oyyoo oyyoo jirta jaala jaala akkam jirti? Nagaa. Guys ililli sadi naa kanna. Ililli sadi. Ta'uu dandeenya guys ababaa sadi guutaa ababaa sadi. Ililli takka takka. Bona, thank you. Nama biraa ililli takka. Please ililli takka. Namni biraa namni biraa namni lama namni lama namni lama. Okay, Dinisha, thank you. Caalaa Nuuree, thank you. Namni lama namni biraa namni lama. Wallah galatu. Wallah Namni galatu. lama ababaa guutaa guys. Please. Akka namoonni adiraa rabbi. Namni Sadiin lama baay'isaa ababaa onnee guutaa. 100 takka takka kalooyita keessa kaayaa adiraa. Guys, Rabbi namni keessa biraa kaayaa. namni Boona caalaa namni biraa keessa namni kaayaa. Gaazaan dhugu jira. Caalaa Nuuree gaazaan gartaa bila. Lamaan baay'isaa. Maalidha maal dhugaa jirta? Okay. Lamaan baay'isa. Ishiin keessa. Lamaan baay'isa, please. Hundi keessan. Kalooyitaa qabaatanis onnee dhibbaa qabaatanis waan akka yaa rabbi namoonni. Guys. Guys, hundi keessan tap tapii. Ishii warri naala jirtan tasaa giftarri immoo Korokee level 30 qabatteeti waan shanii ol darbitaa qaanyiidha. Thank you, Chala. Are guys, tap tap. Chala Nuuree miskiina kanaas ni jira. Mucaalee jira, mucaalee jira. Hiriyaan Mucaalee jira. Ayyuubiin. Thank you, Jaalibsa. Hundi keessan tap tap waan ulee deema. Huccuun akka bitee hoo. Okay, firri kee si jedhamee mee firri kee biftu. Nama 500 jala jira. Bar hundi keessan ulee tap tap gootanii hin caalla amma. Hundi keessan ulee go. Darbitanis kataabtaa gootanis. Hundi keessan tap tapiidhaan deemaa ishee. Hundi keessanuu guys, baay'ee na caaleen jiru. Baay'ee na caaleen jiru. Hundi keessanuu. Amma bira ga'uu keenya ishii. Amma bira geenya dafaa. Dafaa dafaatu tap tap godha, amma bira geenya. Amma bira geenya. Amma bira Jaalala geenya. sirraa nagaa beessa maaliif garaa jabaatta? Awwa, baadiyyaan jira bakka dalagaatiiti. Hundi keessan tap tap godha. Kanaaf hidhattee anu malee niin ba'a, okay? Saatiin qabu waan ta'eef. Ayyee, ishii baay'ee rakkoon qabu. Hojii irra? Yaa wallahi si jechaan ta'u jira. Live seenuun feene qojarraatiin gadee ilaale. So agarraan osumaanis bira ture. Garuu kana xumuri, xumuri, xumuri. Tokkollee si hayyama. Namni push godhee jiraate wallahi si adabama. It's okay. Ayyee. Go ahead, go ahead. Maal amma namni lubbu amma namni giftii namaa kennuu dhiise. Dhimma irra ramanii. Si miti, uummaan ta'e guddoon faanuu giftii dhabanii bar. Isi firra. Ummaan ta'e faanuu giftii dhaban amma. Tap tap godha. Agabuu jiran agabuu. Zim zim. Okay. Waan dubbadhu. Si biiftuye Dubaa jirta saa? Guys, tap tap godhaa ka, baay'ee nu caaleen jiru bar, dhibbaan nu caaleera. Mucaan bareedduudha garuu qura fuula, guys. Isuma dhugaa qura fuula. Hundi keessan Bareedduu. Deessi jettu uummata mee ilaala. Mee zim jedhi. Deessi ati jettu maa nama garuu afarsiifta? Afaan kana maa keessan? Xixiqqoodha malee. Dhaga'i, ani hin bareedu maalee. Qoy, waan si Hin gaafadha. bareedu ani akka. Si biiftuu Oye. Umriin kee meeqa, isuma dhugaa osoo sabnetti? Meeqa fakkaadha? Wallaahi tilmaamuu danda'u tumaa natti himi. No, ati tilmaami, ani yoo tikikkilii beekte beektas hin jedha, yoo wallaalte immoo waa dammoo irratti hin dabala, waa dammoo irraa hin hir'isaa jechuudha. Ati kana tilmaami jibe. Oh, hin geenye. Waggaa 2, waggaa 2n qaba. Waggaa lamaafaa achi ga'uudhaaf. Oh, Are guys, tap tap. 19 jechuudhaaf. Way, namni baay'een beekanii jiru geeta maali naan ta'e, umurii kee akkamitti beektan, commentii baay'ee beekan. Warri commentii. 19. Okay, thank you, thank you. Level irra lakkaa'annee jirra. Nagaan tolu. Okay, tokkotti siidha musiqa. Yoo jarjarte bahi, yoo Yaa, ni jarjara, wallahi ni jarjara. Naan dhagee sitti malal. Saatiin ani boqonnaa, saatiin ani live sirrii qabu, saatiin ani humna qabu, saan an taa'ee maal jee dandasu. Waliin haasoinaa, waliin taphanna, okay? Ammaaf jabaadhu. Baay'ee. Okay, haadhati, hayyee, jabaadhu.